Atusira kalme gadarati Abbaate nuneju yeroonni gabarti Oromo manduga anaaf dhiiga hooti Waa'ee si dubbachuun dirqama nurratti Tuuta gartuu ilmi maanii keessa yeroo namaa nuunjaanii Tuuta gartuu ilmi maanii hordofnuu namuu haayoo isaanii Ajaa'iba bar Ajaa'ibnummaan kunoo sila ajaa'iba yeroo amma ajaa'ibni dhibbi wal gubbaa deebisanuu himee waa fixaa'ee miti ajaa'ibuma jettee ajaa'ibdee bira dabarte malee beekaa bar halgaddaati galgala dheengaddaa jechuudha halkan edaatti aanusanii tooruma shaayii kana ollaan dhaqee ajameetuma maaltu maal ta'ee jettaree yeroon cinaadhaaf tan waariitii cinaaf tan hiraataati hiraatumaan dhabee as baheenaan jechuu baatture anilleen akkasuma naan inji'in jechaatiin sossodaachaa miila lafarra sharrak godhaatuma warra abbaa caaltuu dhaqe abbaan caaltuu hoo kamisilaa mana abbaa dhugoomsaa jecha fayyabeete gun isaan kana yaadadhuun caaltuun dura na afaan dhufti tanaafin abbaa caaltuu jee hey gandi akka mooltan jeetiin ulaa dadhae abbaan dhugoomsaatis oolle alhamdulillah seenaa eenyu seenaa dhugoomsaa meegaccee hulaa sanbani ol seeneetiin kophee osoo nifirraa baasu jiru silkiin chaarjii irraa iyyite abbaan dhugoomsaa si dhahee ka iyyeessuman tahin nagee sokketa dhaabaarraa kan abbaan dhugoomsaa bira ciqilfatu san jirti dhugoomsaadha caaltu baay'iliin iyyite abbaa dhugoomsaati maali isiin hojiif irraa fixxeeti rafti mooza'aa tanaan afaaniin jechaatuma silkii harkaan kaase kan bilbilee dhiira tahuu dhalaa tahuu dhiiroo eenyu jee xiqqisha afaanii baafadhee gaafachuun naafte if qabeetumaa nuse abbaan dhugoomsaatuu silkii kaase qubaan banuu malee hello yookaan seeni eenyu jechuuf gurrasaa osuman qopheessini dhaamsa fuudhuuf yookaan nama taate baruuf akka nama qubalaagaa isa kaa'ee diddiguu eegale kami inni silaa kanummaan akkanatti osoo nilleen gaafatin haasawaaf jarjaru maalittiin beekan anuman tahiniin jee ofirraa hello caaliyyee hin rafneem warri keessan abbaan kee eda sillolee abbaan dhugoomsaa eenyu wallee ijoollee wajji baratanii hin beekne egaa abbaa dhugoomsaati rafuu baattu duuba firaasha si'aafti abbicha bilbileen ja'a abbicha bilbileen ja'a ananumaa seetiin waan firaasha naaf jechuun dhufte naan jechuu ka'e seeti kasilkii sani kan ni jeen namichi bilbile san jecha abbaa dhugoomsaa hanqana dhageenyaan akkuma duraanuu seenii malee seenee diddiguu eegaletti bahii malee silkiin duraa cufamtuu waayii fi cufuu bahee didichaa hota anis kophumaan firraa baase malee ol bahee gadi hin teenye dhaabbadheetiin silkii fi abbaa caaltuu miillachuu jira abbaa dhugoomsaa ol bahii gattaa'e haa dhiiratiyya isumaa jettuuhin anis efirra gattaa'e haadha dhugoomsaa ooy mucaan tun eeyisa kutte siin jennaan eda hojii manaatti dalaguu kutte naan hin jenne osoo nan gaafatin kennatte ni kaan abbaa duubattis tahuu eegalee eda jaarsaaf hojii manaa daleeydee arroomaas dhuftee rafti duuba ati tanuma beekiga ayyoo caaltuutis duyda galtee aarte teeyse anis akkuma isaanittiin aare wanta na aarsellee beekuu baadhuus ana qofa osoo hin tahin warri caaltuutis bakka caaltuun hojii manaatti daleeydu waan beekan jidduma tana wallee ceetee kabalte samaaliin kabalaa'ee miti jidduma tana balbala rukkutanii ja'an hayyee assalaamu alaikum nuti hundi bakka takkaa waalaikum salaam keessummaadhaa beekaa gaammaan tana dhugoomsaan eeysuma jechaa ziyaaruuf ka'ee gaccee caaltuun lakkaanuu eda hojii manaa imalmaana dadhabsiifte daftara banteetuma madabaarraa xiqqoo ol siixee rafte hirriba harrifti isiin daftara laalutti hin jirtu beekaa daftarumaatu isii laalu jira mee mucaa tana kaasaa mummee keenya oluma seeni obboleessa isii kana ziyaaruudhaaf gacceeti abbaan dhugoomsaatis muca caaltu kai karaarraa jee dhadhawee eeysumni isaaniitis dhiisaa haa ciiftu haa raftu dachiin balloodhaa jechaa boorotti ol deemaa gattaa'uuf abbaa dhugoomsaatiin wal ziyaaran achi goreete waan dhiifne dachiin balloodhaa inni jeensan dachiin ballattus qalbiin nama rakkatti dhadhawee isii ol fuudhuuf itti ciqqaceen caaltuunis abbaan isiitis dhiiroo eda eenyuma hojii manaa sana isa dalagaa bulteef keessa gaggaafachuu jira waa isaa qofaa mitaniis gaafachuu tumaan jira wallee gaafii teenya saniitu itti heddummaatee dhaqee isii tuttuqe dunkoqqodhaan himuu eegalte bakka itti hojii manaa dalagaa bulte san akkana jechuun ibsaayyee taayikaa saniin qirqirfadha taayikaa
barniin qirqirfadha. Dhugoomsaanis la kijibasi abbaan ol funaan ibsaayee jette kan abbaan qirqir sun deemne anis soqon akka reediyoo badee maarra deddeebi'aa oola jeetiin tana jidduu dhiiroo maalumaan haajamee dhaqu hiyyaniin beekaa uumaan haajamee dhaqeef sanuu addaanii wallaale. Tunis takka. Wewe kendi buduka